Akka Oromootti ibsuu hin danda'u. Yaani baay'ee nyaata ቆይ እናካፍለማን ነው። Akkam. Maal afuurri sicitee hoo? Afuurri addaa sicitee maal? Hospitaala rakkoo qaba? Akka sabaatti. Akka dhuunfaatti. Personally. ወይ raachuu. ለማንኛውም tap godhaa ijoollee miira keessaa baa ga'e. Maaraachi naaf hin galle. Shari'aan waan sadii irratti du'aa, waan sadiif du'aadha. Shari'aan maal jedha ture natti himame. Waan afurii fi. Warri comment sitti himu. Waan afuriif du'aadha. Ati jaarsa namaa dhiisii. Anaan ijoollee qaali. Ani qalbii irra jira. Dhugaa si barbaada. Yoo waan dubbatu. Qalbii irra jira. Asa jirta jira. Jirta jirta godha. Irraa fudhadhu naan jedhan. Raachuun hundaaf nu gaafa. Nu hundumaaf nu gaan jechaanira. Oromoo 160,000,000, 60,000,000, Oromoo 60,000,000 fi moo eenyuuf jette hundumaaf. Guys, flowerii tokko tokko naa kenna. Challenge dhufe amma flowerii qopheeffadha. Raachuun Guys, flowerii tokko tokko naa kenna. Flowerii afur guys, gadaa, thank you. Thank you so much. Namni lama guys. Namni takka. Thank you so much. Hundi keessan. Irraan jaattu kiyyuu dhaqa. Girgiree dhiisi. Birrii koo thank you, kiyyuu koo thank you, bareedduu thank you. Hundaafuu jaachi kun toba. Double guys. Guys, double it up. Double. እንዴ sadiin baay'isama sanuu. Oh my God. Guys, plus three. Aziizaa qaxxaanamee qoy. Hearing godhee ture mami. Guys, sadiin baay'isama please. Guys, sadiin hidha. Guys, sadiin hidha. Ara sadiin baay'isama. Rirriikoo garmaamu tola foonaa dhaqa. Guys, sadiin hidha. Guys, dhumti daqiiqaa. Hundanii keessaa fil. Amma gaariitti. Rirriikoo garmaamu tola. Zaayii Mangisti. Welcome. Baay'ee. Galatuma hunda keessanuu. Aziza gandi keessa kan kee. Wayyee. Indee maaf akkas wayye jetta Aziza? Jechuun sitti hin dhagahamu. Sitti hin dhagahamu jedhee. Poolisiin dhungadhi maaraachu maarifattee isaa deebi. Yeroon si waamu maaliif gandi keessa? Ani dhalachuu Arsiiti raachii. Ayi intini. Arsii Roobee kan jedhamtu beektaa? Biyya Jawwee, biyya Jawaar Mohammad, biyya Daraartuu Tulluu. Artistoonni miilaan fiigaa ba'an gisee maaliif biyya keenya duraan jechuudha. Osoo hin dulloomin dura. Ani maalan yaadee seetani kanaan dura abbaa gadaan Oromoo pirezidaantii Oromoo raachuu dubartii tokko qofaaf kennuuni intinidha, kisaaraadha, raachuudha pirezidaantii keenyaa. Na dubartii tokko siin dubartii tokko qofaaf kennuun kisaaraadha naan jedhan na eeyyamnaan ani immoo maalan yaadee cidha koo maaliif qabsoon godhu, qabsoo Oromoo godhu jedheen cidha koof maaf yaadee Oromoo ganda kutaa hunda keessa haadha manaa tokko tokko, haadha manaa 11 tokkummaa ofii barbaadeen otoo hin ta'in tokkummaa Oromoof. Achiin booda Arsiirraa tokko, Harargeerraa tokko, Shawaarraa tokko, Wallaggaarraa tokko, Dinirraa tokko godheen 11 taatu tokkummaan Oromoo kanaa caala daraan. Akka miila godhatee walk godhuuf tokkummaan Oromoo kanaa caala akka daraan I mean, right. gochuuf akkasa yaadinna. Amma kutaa kee Arsii keessaa namni tokko jira akka carraa ta'e maal akkam godhu? Ishee faana akkam gootu? Poolitikaa dirdirii gootu ishee faana? Arsii irraa ana taate kaasaa. Arsii keessaa ana. Harargee keessaa maatii. Arsiirraa namni Arsii namni karaa qabatee tokko jira. Mucaa Jaaluu jedhamtu tokko. Jaaluun Arsiidha? Ee, Arsiidha. Arsii keessaa lammeeffadhu marree. Ay, Wallaggaarraa hafe, Wallaggaarraa firan qabdu. Deetee fira sii kennu? Carraa kana bira dabarsu. Ay, isaan bira deemtee Wallagga deemtee firoota kee bira deemtee Wallaggaa bakka buutee dhufte. Firan qabdu Wallaggaa. Ahaa, akkasii, okay. Akkas taanaan natti tola. Astaayitiin si godhe bar. Firri guyyaa takka dhabamu. Wallaggaa kan qabu garuu firri guyyaa takka dhabamu. Ay, sabaayin kee waan natti toleef astaayitii siif godhe bar. Ay, raachi yan. Moodii si gala barsi. Dhaqa Wallagga guyyaa takka bira dhabu. Mee warri Wallagga taate lakkoofsa akkanaa barreessi bira dhufa gaafa guyyaa cidhateedha. Raachi akkanan dabarre. Garamaa. Wallagga kataate. Lakkoofsa beekan bakka Wallaggaadha. Karaas beekaa. Biraan dhufa guyyaa sana. Isaan bira deemiti ati Wallaggaa bakka buutee dhufta. Akka haadha manaa tokko. Wal taane bakka wal taane raachi. Garuu yeroo mana tokko keessa jiraattan 11 taatanii akkas jettanii waliin loltan. Maaliif wal loltu taanaan tokkummaa Oromoo diigduu jechuudha. Mana raachuutti Oromoo wal fixeedha. Ishee Jimmaa xispiidhaan rukutta taanaan Arsiin Jimma rukuteedha. Achi biyyatu Oromoon tokkummaa isaa wannuudha argitanii mana raachuu keessatti Oromoon wal fixeedha. Sii galee? Wal dandeessanii. Ani tsabaay kee akkuma beektu yaa'u. Maalummaa keenya beektaa. Ani garuu kan barbaadu mana kophaatti hin barbaada bas. Bakkee hirribaa kophaa ta'uu qaba. Kan namni irra rafe irra rafuun jaaladha waan ta'eef. Inni amma rafuu bira maaltu si utaaltee rafuu bira geesse maal process baay'ee. Maaltu rafuu bira si geesse? Inna mana waan mana barri mana siin jedhee mire manatti aansee ka iddoo rafiitti wasaanyii. Mana dhamalee beeteette mana jettee malee manyitaa beeteette ati bar mana darbiteetti manyitaa beetii bira geesse dafte maali? Maarree manaaf manyitaa beetii wal qabataa miraachi mana keessa maaltu jira? Isaa agartaa dhashti. No Raasuun keessatti yeroo dura bara. Akka sana guyyaa maal ta'eef? Baruu qabdi. Saalonii keessatti innoo turuu baruu qabdi. Ay, saalonii keessa soofaan jira taanaan rakkoo hin qabu. Koomentiidha moo jecha keessa kofalchiisa garuu raachuu. Ara jecha keetu na kolfisiisa malee saalonii soofaan jira taanaan. Ara mucaan kun adagayyaa godhaa. No, Raachuyyee ilaali biyya Arabaatti waan soofaa baradheef barraachuu hundi gara biraa fudhatee ka'a. Amma karrafa soofaa kanaaf mana madaamti jechuudha. Maatillee yoo deeme soofaa larraa kanaaf. So soofaan jiraanaan manyitaa beetii soofaa jiraachuu baatee hin dabbaru. Isheen immoo yommuu calwete si argu. Kan nam soofaa namni jibbu jira asla. Anu soofaa kaartaa bar. Jaalannaan himi. Bee garuu rafuuf jireenyaa wayii. Raachuu. ጫወታ ጨመርቴ እድሜ kee daballaan wanti hundi kee cammaraadha na fakkaata. Ee, maal argite immoo qashti? Waan hundumaa argiteetta moo? Ara lakkii. Ara raatu miira keessaa baay'ee waan biraan na Waan hundumaa. Ay, Raatu. Garumatti qabanna dhiisi dhiisi. Astagfirullah jedha tokko komantiidhaan. Eessa ooltee yaakiminee natu maraate shittoo si dibe dahabiiraati. Maal jettu garuu haafi godha garuu. Thank you, guys. Komentii dhiisaa tap godha, guys. Raachuu, eessa jirtaa garuu ati? Biyyi keessa dhalataa eessati garuu, dhiifama wajjin? Maallaan jette? Ani maallaan jette? Jechuun biyya kam jirta? Booranaa eessa? Amma kanan jiraadhu magaalaa guddittii handhuura Oromiyaa, qe'ee Tufaamunaa, bakka walargaa Oromoo, wiirtuu Maccaaf Tuulamaa, qe'ee keenya ganamaa, Finfinnee. Finfinneen jira. Biyya Fuuldura eessa jiraachuu amma fakkii fuutee biyya kam jiraachuu barbaadde yaani? Beekaa walitti isaa hin jirru naaf jedhu. Maalaan godhe beekaa ko? Ana maan beeku foonaa dhaqu. Garuu abeet uummata Ishee dhumatu ana maan waan beeku qabu haadha ko. Ajaa'iba. Ganama ajaa'ibdu. Uummanni miira keessa gale, raachuu waan biraan haasofsiisi, please. Waa'ee akkamii? Maa akkas ni ilaaltu? Natti bareeddi. Indee? Chokate. Asulas ilaalle ani wanni keeti ilaale jechuun taabii meeqa akka qabdu. Firii maakii. Maakiin maakiin dubbachuu maakii wajji bara anaaf maakiin bar piisidha wal beekna. Sijjammer fadhaalinyaለች naa faqqaddeerti maakiin. Maal? Arsii keessaa darajaa takka jira. Harargee keessaa maakiin. Qaata fixan. Raachuu rabbi si haa dandeessu. Qaata fixanne nuti jamaraa wajjin osoo nabar maakii wajjin. Si dura maakiin beekaddeeni maakii wajjin qaasa waan jiru fixnee jechumaan maaliif follow si godhe, follow naa deebisu malee siin jedhe guyyaa duraa yaadatta. Waan kana sitti himu. Siif hin galle malee. Ani garuu amma nan si sodaadhe. Hundumarraa waan na xaqallaltu natti fakkaata. Raachuu waan hin oolle sun. Guys, flowerii tokko tokko naa kenna. Flowerii afur, guys. Maaluma hojjetan garuu, guys, flowerii afur. Ara madam jechi basi. Ara. Waraabachuu itti Yoo maakiin itti mujjina. እንዴት ይላል ጉባረ ና barreessaarti. Ay ማኪ የአራዳ ልጅ እኮ ነኝ ማኪ። Tokko xaqalladanii xaqalladanii haadha kee jala jedhe tokko. Oh my goodness. Ay, Guys, double. Guys, double it up. Himna maakitti maakii dubbisnaaf hin jiru. Maakii wajjin haasofna. Namni bila garuu maal jirtan gara taa'u godhaa. Waaree koo boossu galatoomii foon haadha koo. Taabii godhuu hin danda'u qo'e bilbilli keessan. Xaqalladanii kaa'e. Wayi. Raachii. Ji'a 2n booda nan dhufa Itoophiyaa ishee. Maaliif naa wal arguu dandeenya yaani hamma guyyaan ga'utti jechuudha. Suuraa soofaa haaraa bitee soofaa maalitti godhaa tokko? Ani koomentii of godhu malee uummanni maraatee dhugaa. Maali taapin gootan isin? Kaameraa afaan hojjeta jirte. Ara Addis haadha qo'annaan na qaanessaa jirta. Wanna nama qaanessuun barraachii. Beekaan maal abbateessa? Ara beekaan miira keessa galaa jira qalbii gooteeti. Maali garuu uummanni waa'ee soofaa waa kan rifatanii hoomdi jechuun maali soofaan rakkoo qabu? Soofaan rakkoo fideeramu? Ayi situ manyitaa beetti caala soofaan jaalladha jedhee. Indee maal maal godhare asin erga dhufe bara dheeraachii inni mana arabaa soofaa ibsaadha malee. Achis jira. Soofaan kan jiru mana arabaa. Ala ተመቸኝ በቃ። Aziizaa qoma girgirii dhiisi. Asirratti yaa ቁም ነገር ያስኩት በቃ ያን ቀልድ ነው uummata fataa godhote marrache ሲገላም ቀላል ነገር duuban haasofna kanaaf amma dhiisi. Oh my God. Rachu. Abeet. Maariin maal jette? Yeroo asuuftu maaliif akkas hidhii keenya? Gaafa nagaa yaadu bar. Mitaadha gaafa waa yaadu maali? Akka dubbiin naa dhufuuf. Akka dubbiin naa dhufuuf. Ishi daftee akkas gootee daftee hin qaatu maali? Irra tureemi. Irra tureemi. Ara dhiisi. Maaf na laaltaati? Daqiiqaa meeqa akka irra turullee na laal? Attabbasee dhufe. Oromoo raachuun gaaraadhaa dhufuudhaadha. Hidheen dhufe. Raachuu Oromoo raachuun gaaraadhaa dhufuudhaadha. Inni maa ergu? Ani beekaan dhufe bara. Oromoo raachuun gaaraadhaa dhufuudhaadha. Jabeeffadhu Oromoo araadhaa. Argitanii hin taa'e. Isheen tokkolii keessan hin beekneedha. Kamati. Fuula kee akkas hin godhin hin jenne ani bal'ee. Nan sodaadha. Akkana wayyu. Akkas gaariidha. Maaf dhiyeessine waan Wadansa kan feetka. Kan feeta. Inni kunis turuudha. Eessa badde? በቃ ኔትወርኪን kiyya qabe. Mashinaa shoorkiin bari ishee kana wal bari. Aziza. Kiyyuu girgiruu. Mashinaa shoorki Aziza Allah. Ni bareeddimi ammoo. Sitti bareedde? Wallaa baay'ee bareedee bu'e. Iddilii kee mokkoradhu haadha koo taftaaf fedhi. Iddilii kee mokkorii taftaaf fedhi. Yoo dhiisi afaan kiyyaan dubbisaa.